daawwachaa jirtan televizyiinii keessan filannoo keessan kan ta'e obeessidha. Qophii addaa tokko isiniif qabadhee dhiyaadheera. Qophii addaa kanaanis nama tokkoon isiniif dhiyeessa. Namni kunis Koloneel Gammachuu Ayyaanaa jedhamu. Isaan wajjin turtii taasisa. Na waliin tura. Baga nagaa dhuftan Koloneel. Baga na eegdani. Egaa yeroo baay'ee maqaan keessanii keessattuu miidiyaa hawaasaa kana irratti deddeebi'eetu ka'a. Namni tokko tokko eenyudha Koloneelni kuni kan jedhu yuu yaada qabu warri isin beekanis jiraatan jechuu kooti. Isin eenyudha mee waa'ee keessan? Gammachuu Ayyaanaan jedhama. Oromiyaadhuma gara dhihaa Koonyaa Horro Guduruutti dhaladhe. Ona ABO'n ganda malkee jedhamtutti dhaladheen. Baadiyyaatti akkuma ijoollee baadiyyaatti hin guddadhe. Yeroo dargiin kufuu haayi iskuuliin baradhan ture shaambuu jechuudha. Abbaan koo ijoollummaadhaan irraa du'e. Ani hangafaa warri keeyyaa harka qalleeyyi. Ijoollee obbolaa koo xixiqqaa natu guddisa haadha koo waliin. Carraan argamee warri OPDO nama hojiitti kaadhimu. Gaafa sanii waan Oromoo waan beekamaan qabu mindaa argachuufan mana leenjii seenee jechuudha. Naqamte calalaqii lafa jedhamu. Achi daballee ta'een ona irratti ramadame. Egaa ona kana mataaraa fi dagam hojjedheera. Dagam salaalee. Salaalee dagam. Mataaraa immoo shababa jechuudha. Mataaraa fantaallee jechuudha. Achi immoo kaaba shawaa immoo iyyuu dagam. Ona dagam daballee ta'een hojjedhe. Achi gabara sana gamaagama addaatu jira. Dhiphummaa ka jedhuun baruma 85 akka lakkoofsa Habashaatti haarumsa fudhachuu qabda jedhameen huursootti ergama jechuudha. Achi huursoo miseensa kaadhimama haaraa waliin leenji'een achi waraanatti ramadame. Akkasittan gara waraanaa seera. Maaliin hojiin daballummaa kun maaliin hojiin? Egaa haga humna keenyaa waan OPDO uummata barsiisuudha, uummata ijaaruu, dammaqsuu kana. Gaafa sana dandeettii akkasiis dammaqinsa akkasiyyuu qabaachuu baannu ramaddiin keenya akkas jechuudha. Huursoo gaafa dhaqxan kana namuma dandeettii wayiin ilaalanii filumoo filattaniitu gara waraanaatti gortan? Adabbii haarumsa. Achi gallee akka carraa pirezidaantii lammaan gaafas nu waliin achi jira. Inni callee irraa akkasumatti haarumsa fudhature dhagaye. Namoota amma lubbuudhaan jiran keessaa komaander namarraa Raggaasaa ajajaa poolisii Amboo nu waliin jira. Ijoolleen waraanatti ramadamanii lola baadimmii irratti dhuman immoo akka Getaachoo Nagaash fa'aa, mucaa Muqaturri, Abdul Qaadir Maammee fa'aa, mucaa Baalee Roobee, Lataa Baqqalaa fa'aa Awwaash kana ture, Moonaa Leenjii Makaanaazdii warri kun immoo lubbuudhaan hin jiran amma. Gaafa sana isaanis adabbummaa sifaana dhaqani? Akkasuma dhiphummaadhuma inni guddaan dhiphummaa jedhanii haaromsaa fudhatamanii jedhame achitti ramaddiidhaan adda baane namoota tokko tokko waliin. Fakkeenyaaf pirezidaantii lammaan gara hojii siviliitti yeroo ramadamu walakkaan keenya immoo gara waraanaatti ramadamne komaander namarraa Ragaasaa gaafasuu gara poolisiitti ramadame koomishinii poolisii Oromiyaatti itti aanaa. Itti aanaa obbo Getaachoo badhaanee ta'e ramadamina yaadadha. Gaafa sana. Sana booda edda gara waraanaatti galtanuu garam deemta? Gaafa dura waraanaatti dabalamnu jaarmiyaan amma ihaadi kuni qofaa qofaa waraana qabu ture. OPDO'n qofaatti waraana qaba. TPLFis warri kaanis qofaa qofaa waraana qabu. Birgeedii kadir jedhamtu baalitti ramadame. Gaafa sana walitti hin makamne akka federaalaa kanatti waraanni kun. Dhaabumatu iddoo hansaansaatti ramada. Ammanni kun bara naannoo kana bara kamii ta'a? 86 kun 85 achi turre 86 guddaayyuun turre sana booda waraana federaalaatu ijaarame. Waraana federaalaa gaafa ijaaramu immoo achi keessatti akkuma nama waje warra kaanii ajajaa birgeedii makaanaazdii ta'e ramadame. Sana dura koorsii qondaala olaanaa ka jedhamu beellaa yeroo lama seene. Yeroo lama sana fixeen izii kaabaatti ajajaa birgeedii makaanaazdii ta'e ramadame jechuudha. Eessa turtanii gara naannoo Amaaraa jechuudha? Otuu lolli Itiyoo Eertiraan eegaliin dura Gondar, Humaraa, Baahirdaar,
anno mankush bawe kanafa akas wajjede deddeme brigading kiyala fa kana hundara wan jirtu sana bo deddelu la ertra kana lolli gafa e galamo gani humaraad manka e tidi onjira dangar anjira waggalama baadi meed matan de barse yero ba yi wantu dubatamu warra motuma biye bu shukara ke setti waranni fi motuma na deddemiti mo waranni fi dabni siyasa gara gara miti jedam gafa sana wana kasi kana tur otu lolli sunin ka indura nuti misensuma ihadik maqaf warana federala jedam male ihadik matu bulcha wan ihadik barre surratti mariyanna irratti yaada kennina akasumatti bulla garu waggala mansana yero lola sana kun tikko tikkate ture atilal chakasi kabda ati akasi jedani nama kana qeekun moggesun tikko lafateti nama dandeetti qabu nama lola sana ratti dandeetti qabu ufitti qabu chaalchisu hinu maamarar fachun waggala mansana keessani ture yero sana ihadig motuma waantef yero sanas dibba irattin qabochu miti garu namoonni dhuunfaadhaan ati ilaalcha kasii qabda ati akkasi jechuun waggaa lamaan sana boqonnaa guddaattu ture jechuun lolli sun akkuma jirutti ta'e. Yeroo sanatti lola sana injifachuudhaaf nama cimaa danda'u filatan. Isuma dandeetti qabu filatan isuma dhugaa yeroos. Egaa akka jalqabanatti bitanitti gaafa waa'ee kaadeerummaa gaafa jalqabdanii hojjettan rakkoo ilaalcha dhiphummaa jedhamu akka qabdan. Egaa dhiphummaan kun bara sanatti oromummaa kana leellisuudha yeroo baay'ee. Kan tarii kan dhagaan qabe kan yeroo sadan beeku waan akkasiitti dhiphumaan. Kan dhuunfaa koo sitti muufi yeroo duraa dabballeen koonyaa keenyaa suni Yoosef Tafarii jedhama dura Abba Beetulluu ture. Nuti isuma beekna namni Haayila Maaram Abbabee jedhamu Tigireen akka isa duuba jiru quban qabu. Walgahii fiichettiin waamani isa kana amma ijoolleen amma yoo itti himtee dhugaatti hin fakkaatu waan akkasii nama dhadhabsiisu jedhanii fa'a yaaduu danda'u. Gaafa dhagnu egaa ona hundarraa dhagne gamaa gama oppidiyooti jedhanii waan koonyaa keenya. Kan salaale. Keessummaatu nu bira jiraa afaan amaaraatiin tahaa walgahiin kunii jedhani. Walgahiin aan koonyaa keenyaa suni nama tokko jira. Nama Haayila Maaram Abbabee jedhaman yaadadha sana duras argeen beeku sana boodas argeen beeku nama kana nama TPLF ani afaan amaaraatiin hin haasa'uun jedhe kanuma Abiraamtu hin jiru. Kanumaan dhiphaataa gara warsootti deemtan. Sana boodas edda gara waraanaa dhuftanii wanta akkasii ture. Egaa inni immoo sana caalaa guddaadha waan waraana keenya keessatti ta'uu waan Oromiyaatti ta'uu umuriinis adada dabalaa deemeen hubannoon kossanuma faana dabalaa akka deemeen bakka adda addaatti kaasne inni kuni fuudhanii erga lolli sun dhumate gara ABO'tti na hidhan jechuudha. Inni dhumate makaanaayizdii kutaa waraana makaanaayizdii adda addaa kanan ajaje bakka adda addaatti jijjiirame. Dhuma irratti wal dhabbeenuu guddatee hojii irraa sespeendina godhanii waggaa lama mana taa'inaan jedhanii miindaa nan qaba. Jeneraal Saamuraatu waamee natti mee ati ejentii ABO'ti. Kanaaf maarshaal koortiitti si dhiyeessina agasitti mana taa'inaan jedhe. Maarshaal koortiitti nan dhiyeessine maaliif akka nan dhiyeessine hin beeku. Hagan gaafa gara ABO'tti deemutti egaa akkasitti mana Finfinneen ture jechuudha. Barreeffamoota adda addaa yoon argu waa'ee sirba Alii Birraa fi Kiroos waan jedhamu kaasu isinii sirba Kiroos dhaggeeffattanii yoo homaa hin jedhamne ani sirba Alii Birraa makiinaa koo keessatti dhaggeeffadhee ABO yoon ta'e rakkoon qabu waan jedha dubbii akkasii faatu ture waan jedhamu dubbata. Isa kana walgahiin tokko ture. Gabiyyoota dimokiraasii maal jedhanii gaafa fidan sana as mokonnochi kibabiitti walgahii irra turre. Waa baba'ee kaafne egaa isa kana nu caalaa wayyaaniitu yaadata waan kaafne sana. Achi kinfeen ajjeefame walgahii sana ka gaggeessu isa ture kinfee Gabramadiin. Sana booda walgahiin suni Dr. Addis Alam Baallemaa itti fufee erga sana innis akka isaan yaadanitti hin deemne. Izii irratti haa ta'u jedhamee
ani ga kaaba waan injiruuf maqaleetti tifufe inni maqaleetti warri hararis akkasitti tifufe achitti nuti lakkoofsaan xiqqo gara nama 400 jira officer ijoolleen oromoo 15 hungunnu garuu isa asitti kaasne sana itti fufne jechuudha oromoo miitaniittu kitabittaa ta'uuf ta'e jettanii hidhattanii dhuftanii oromoon mana hidhaatti dararamee hiyyoomee korraaftir taatanii ka jedhu kaafne achi irra guddaan nama ergamaa ABO'tiinaan jedhe namnachi jiru ijoolleen oromoo hagamuun ishee difeende na goote jechuudha. Isa amma jettu kana ka jedhe shaalaqaa Jamaal Abdii jedhama nama Haroomayaati. Oromoodha. General Sa'aariitiin jedhe Chief of Staff amma gaafas chairmanii walga'ii sanaa isaa kiroosuu otun ta'in waddi tukul namicha Eertiraa nuti yoo makiinaa kee keessatti sirba waddi tukul dhageenye shaabi'aadha siiniin jennu atis makiinaa gammachuu keessatti Alii birraa dhageesse ABO'dhan jedhiinii kanuma sirraa barbaannaa jedhe Jamaal Abdiitu jedhe. Jira namni sunoo? Lubbuudhaan jiraachuu isaa quban qaba. Ba'oota akkamitti makamte? Egaa otu kanaan jirru manumaan jira qunnamtiin keenya ABO waliin itti fufee citiidha. Mootummaanis kana beeka. Edda hojii irraa ariyamte booda? Qunnamtiin koo sanuma dura. Mootummaanis egaa amma dhugaa dubbachuudha. Akkanani ABO waliin qunnamtii qabu sirnumaan irra ga'e jechuudha. Dhumarratti Jeneraal Kamaal waraana haga ta'e qabatee karaa Shiraaroo yeroo ba'u. Anaaf Jeneraal Haayiluutiin hayyuu duree ABO Daawud Ibsaatu kallattiidhaan bahaa jedheen ajaje biyya kana. Akkasitti karaa waraana walfaana baane. Jeneraal Kamaal fa'aa waliin walfaana baatani? Meeti aniif Jeneraal Haayiluu dura waraana bilisummaa Oromoo Dirree Kibbaatti dabalamne. Qofaanuma deemtan moo isin kan biraa dabalamte? Lama taanee deemne. Lama garee biraan qabne? Hin qabne. Akka Jeneraal Kamaal fa'aa namni baay'ee asii Finfinneetti manaatti kaane. Isaan dura achi geessan jechuudha. Isaantu durachi gara. Ergasii ji'a tokko booda. Sana keessatti wanti isin mudate jira? Gama machi deemtanitti? Wanti xiqqaa milishoonni daangaa eegan muuyyaalee irratti nu qaban. Anaaf Haayiluu. Egaa ishee sossobneedhuma akka hin taanetti bira dabarre. Gaafa Haayiluu walii wal arginetu wal biratti nu gaafattan natti tola. Gaaf tokkicha iddoo tokkotti isin yoo rabbi jedhee. Walitti iddoo tokkotti seenaa keessanii nimnaniiti. Egaa adda gara adda bilisummaa Oromootti dabalamtanii maalinni qabsoo isin gootanii daandii isin barbaadanii deemtanii? Eeyyeen walakkaa daandii barbaannu hin deemne. Walakkaan immoo daddaaqamatu ture. Daandiin barbaanne hin deemne jechuuni erga. Bakka tokkotti walitti dabalamne booda badii guddaatu ABO irratti akeekkatamee ture. Isa oolchine. Shaffisa barbaaduun immoo deemuu dadhabne. Rakkinni adda addaa gidduu keenyatti uumame. Rakkinni inni keessa kee kun obsa si fixachiisa. Baay'ee hadhaa. Garuu immoo nama dabarre. Adda addaa achi deemtanii waggaa baay'eedha. Ati yeroo achi turtanitti maal hojjettani? Qabsoo keessatti maal inni wanti isin akka nama dhuunfaatti hojjedheera jettanii yaadda? Ramaddiin koo operational staffiidha. Waajjira hayyuu duree jalatti. Leenjii bobbaa fi waan adda addaa waraana bilisummaa Oromoo gorsa kennu. Isa kanarratti egaa warrana ajajuu gaafatti wayya hojjedheen jedha. Kan isin jirtanii gara kaaba Itoophiyaati. Teessoon keessanii Oromiyaa irraa baay'ee fagoo jirtu. Ulfaataan turree qabsoon kun akkatti? Fageenya caalaa carraan hunduu nutti cufaa ta'uu Oromoo fi Eertiraatiin dhala fira dhabuun baay'ee nu miidhe. Inni kun silaa waan hojjechuu maltu yeroo humna namaa baay'ee si gaafata. Akkasuu ta'ee kan nu barbaachisu nama dhibba bobbaasuu nama dhibba leenjisuu yookaan kuma leenjisuu yoo ta'eyyuu tokko iyyuu ta'u hin dhiifne gaaf tokkollee jechuudha. Maaliif kuma sana eeguuf dhibba sana eeguuf takkaa teenyee hin beeknu. Haga humna keenya tattaafanneen jedha. Malee dhiibbaa guddaatu ture.
abaa'oo fi oromoon firan qaban inni kun baay'ee numeedha. Amma gara biyyaatti galtaniittu keessattuu waggoota arfan darban kan immoo oromoo biratti qabsoo cimaatu adeemsifame. Yeroo amma yeroo baay'ee wanti nuti dhageenyu abaa'oon hin turre gaafa qabsoon kun biyya kana keessa ture eessa ture tarraa dhufe wanti jedhamu fa'a wanta adda addaan ka'a. Isa kana maal jettu sinni? Silaa ka bareedu kana otoo warra naa olii warra siin ergaafatte caalaa bareedaa gan irraa quba qabutti abaa'oon oromoo dhabamarraa gara jireenyaatti jijjiire. Inni kun har'a miti katale. Warri abaa'oo gadi dhaabe seenaadhaan akkan dhageetti akkan dubbisetti warra homtuu itti irratu miti. Homtuu warra beekumsi itti hirranne, warra mooraaliin itti hirranne, warra qabeenyi itti hirranne, warra jagnummaan itti hirranne irra guddaan isaanii warra irra lubbuudhaan hin jirre. Jaala abbumaa miti kuufa itti homtuu hirratu, jaala baarotumsaa fa'a itti homtuu hirratu, jaarraa abbaa gadaa fa'a ilma biqiltuu fa'a itti homtuu kan itti hirratu hin jiru. Daandii jara kanaa faana hiriiruuf ani gaafachuu nan barbaachisu isaaniin beekuun qofti naga'a. Abaa'oon isa bara arfan kanaa, isa bara shanan kanaa, isa waggaa 10 jedhamee ka addaan ba'u otoo hin ta'in jalqabumarraa Oromoo dhabamarraa oolche. Dhabamarraa gara jireenyaatti jijjiire. Kana keessatti yeroo tokko ol guddachaa, yeroo tokko gadi bu'aa, yeroo tokko dadhabaa, yeroo tokko jabaachaa dhufe. Yeroo baay'ee abaa'oon kan itti hirkate hafe uummata Oromooti. Isa kanas Oromoo waliin godhe. Qabsoo kana keessa, waggaa 4 kana keessa miseensa abaa'oo qofaadha kan jedhamu hin jiru. Ka uummataa ta'e. Abaa'ootu ka uummataa ta'e. Namoonni maqaa abaa'ootiin mana hidhaa turanii irra guddaan isaanii miseensa abaa'oon. Namoonni dirree irratti, ijoolleen dirree irratti wareegamte irra guddaan isaanii miseensa abaa'oo miti. Garuu 4 abaa'ootiin hoogganamu. Atuu hogganii, abbaan fedheyyuu haa hogganu, 4 abaa'ootiin hogganamu. Dhugaan jiru kanadha. Kanumaan beekaa kana irraa quba qaba. Jijjiirama dhufee akkamitti ilaaltan sin akka nama tokkotti? Baay'ee nama gammachiisa. Oromoon humna ta'uusaa agarsiise. Waan nagaariitu mul'ate. Garuu waan keessatti ilaallachuu qabu qaba. Rakkoo gaanfa Afrikaa furee kan addunyaan dadhabde Itoophiyaa fi Eertiraa walitti araarse Oromoo. Dargaggeessa Oromootu walitti araarse. Tun jaallatiin harka micciire. Addunyaatu dadhabe bara. Baay'ee nama gammachiisa kuni. Eertiraa fi Somaalee, Eertiraa fi Jibuutii. Akkasitti walitti fide naannoo kana 4 gaariin akka jiraatu godhe. Haga faayidaa gaanfa Afrikaa kanaaf agarsiise ofiifirraa argate kan jedhamu garuu ilaallachuu qaba. Faayidaa haga ta'e 4 baafate. Hagas haga naannoon keenya dadhabbii uummata keenyaa, dadhabbii ijoollee keenyaa, obbolaa keenyaa, dhiiga isaanii, lafee isaaniitiin irraa fayyadaman Oromoon irraa argate kan jedhu garuu Oromoon kamuu dhaabbatee ilaallachuu qaba. Silaa argachuu turre ture. 4 baafachuun immoo dhalateera. Waan gaariitu jira. Amma gara Eertiraati keessattuu waraanni adda bilisummaa Oromoos ta'ee hoggansi adda bilisummaa Oromoos biyya keessatti ifaan kan sochoone magaraa biyyaatti galee waajjira qaba Finfinnee keessa. Jidduu kana immoo walitti bu'iinsi sirna adda addaa argamaati jiru. Sumni akka nama tokkotti ta'e akka miseensa dhaaba garee kana keessa jiru tokkotti isin maalin wal rakkoo kana maaltu dhalee? Gabaabaadhumatti walii galtee Asmaraatti godhame sana hojiirra oolchuu dhabu. Kanatu rakkoo ammaa kana fidaa jira. Yeroo ammaa kanatti garaagarummaan adda addaa fi walii galteen Asmaraatti ta'e
kan hojiirran oishine abaa'on hojiirran oishine jedha ODP'ni. ABO'n immoo gama isaatiin ODP'tu hojiirran oishine jedha yookaan immoo mootummaa Itoophiyaatu hojiirran oishine jedha. Furuun hin danda'amu rakkoo kana? Rakkoon hin furamne hin jiru. Waliigallaan ni danda'ama. Ammas waan dhabdii nama kutachiisu hin jiru. Garuu waliigaltee sana abalutu diige abalutu dhiise jechuu dura waliigalteen suni maadha jedhanii beekuutu barbaachisaa ture. Ati gaafa Eertiraa maree sanarra turte maaltu ture mee? Akka carraa nan ture. Afuura gaafa sana ture yeroo ilaaltuu fi isa ammaa yeroo ilaaltu maaltaa gaafa sana otuun du'ee jettatu isa kana hin argine. Waliigaltee mootummaa fi ABO'n fakkaatu obbolaa walitti buufatanii turanii gaabban. Akkasitti wal siman akkasitti wal ilaalle kuni akkuma jirutti ta'ee garuu waliigaltee tarrisnee keenya maal irratti waliigalla ka jedhu tokko waanuma waraana bilisummaa oromooti waan waraana bilisummaa oromoo isa Eertiraa jiru lakkoofsa isaa gaafas mayyuutti himne akkamitti biyyatti deebi'e maal ta'a ka jedhu humna poolisii kora bittinneessaa oromiyaatti dabaluu leenjisanii isa kana immoo koree waloo dhaabanii leenjiisaas bulchiinsa isaas waliin hordofuu inni kun immoo sadarkaa qaba waan meedikaalii jira fedhiin namoota sanaa jira fedhiinuu jiraachuu qaba akka dhuunfaatti namni waraana ta'uu danda'u umuriidhaan fayyaa bultiidhaanuu adda ba'a isaan kun akkamitti gad dhaabbatuu kan immoo dhaaba isaa waliin miseensa ta'ee dabballee immoo maal ta'ee itti fufuus innis mirga. Isa kan akkamitti adda baafna ka jedhamu waliigallee inni kun buna guddaa ulfaataa nuti. Inni biraasa biyya keessa jirudha. Isa biyya keessa jiru kana waraana kana ABO'n Oromoo malee qabeenyaan qabu ka jiraachisu ka hidhachiisu oolmaasaa guyyuu ka abbaatti ta'e jiraachisu Oromoo waan ta'eef Oromoo waliin akkam akka goonu gallee mari'annaa jenna walumaan bakka tokkotti. Waan Oromoon jedhe gidduutti waraana kan akkam goona akka jedhu gallee mari'anna jenne. Inni itti aanu kan nuti kaafne waan jaalladhii gammadaa dabalate Oromoo sababa deeggarsa adda bilisummaa Oromootiin achi buuteen isaanii dhabame. Yoo xiqqaate du'uuf jiraachuu isaanii beekuu qabna jennee gaafa kaafnu baay'ee gammadanii. Obbo Lammaa fi Obbo Warqinee baay'ee gammadanii nurraa qofaatti waa baay'ee eeginaa waliin itti deemna koomishinii tokko dhaabne haga humna keenya Oromoof gargaarsisne qaama nu gargaaruu danda'us of gargaarsisne kan keenyayyuu dabballee kan bakka buuteessaa dhabame jira kana baa'u qofa miti ka jedhu irratti walii gallee nama gammachiisa kan biraa. Kan ABO'n akka mooraalitti callisuu hin dandeenye waajira maccaaftuu lamaati. Waajirri maccaaftuu lamaa ka Oromooti malee ka ABO miti. ABO'n garuu kan ABO yoomiyyuu ammas callisuu hin danda'u. Maaliifi biyya warra tuulamaa Finfinneetti lafa waajirri mirga beelladaa falmu jirutti waajirri maccaaftuu lamaa cufamu ABO'n yoomuu rafee buluu hin danda'u. Ammas kanaaf inni kuni banamuu qaba cubbuudhaan cufame jenne isa kanas gallee durayyuu ka cufe federaala amma waliin irratti hojjenne akka banamuu goonaa ka jedhu irratti walii galle kan biraa waajira ooraati baqattoota oromoo biyya adda addaa jiran deebisanii gadhaabu bara dargii irraa jalqabee ka hojjetu. Bara chaarteraa qabeenyi isaa saamamee waajirri isaa biyya kanatti cubbuudhaan cufame qabeenyi isaa beenyaan akka kaffalamuu fi waajirri kun deebi'ee akka banamu ka jedhamu innis harka keenya jira jedhanii inni biraan barra 27 darbe kana uummata Itoophiyaa irra miidhaa guddaa ka geessisan qaamaa qalbiidhaan lubbuudhaan qabeenyaan yakkamtooti ihaadi keessaa akka dhuunfaatti. Seeratti dhiyaatanii murtee seeraa argachuu qabu ka jedhudha. Isa kana mootummaan ammayyuu haga ta'ettuma jiranatti fakkaata. Haga humni danda'e. Waliigaltee keessa garuu ni jira.
inni kaan waan namoota yakka guddaan irra ga'e miidhaa guddaan irra ga'e dhiifama gaafachuu waan akkas akkasii irratti walii galle egaa waan waajira gullalleefaa jira. Egaa mee isaan kana keessa ammatti baay'ee hawaasa birattis dubbiinsa ifaa kan hin taane waa'ee waraana bilisummaa Oromooti kana tumtuu jette uummata Oromoo wajjin mari'anna deddatanii deebitanii uummata Oromoo wajjin mari'attanii garee lachuurra. Kana caalaa faasiliteet gochuu kan danda'u silaa mootummaadha. Amma waan ifan ta'etu jira yoo beekaa fi wallaalaan kan wal make. Akkuma utuu ABO'n seenee as hin ga'iin miidiyaatti bahee yoon dogoggoruu baadhee addisuu Araggaan itti fakkaata waraanni bilisummaa Oromoo hiikkachuu qabaa jedhe sensitiif kun hin ta'u. Biyya lafaa irratti konfiliiktiin akkasii yeroo dhalatu akkatti furame qaba malee gareen tokko ka'ee hiikkadhu jedheen hiikkachiisu. Akki ta'u humni lama gaafa wal loluu qawwee walitti galagalchee koomishiniin dhaabbateeti dura dhukaasa dhaabuutu labsama. ABO'n kana gama isaatiin yeroo suma labse. Karaa mootummaa kun hin godhamne. Itti aanee silaa koomishiniin tokko dhaabbateeti warra qawwee qabatee wal bira jiru kana firii zoonii uumee walirraa fageessa. Lafa walabaa isaan irra hin tochoone. Hammootummaas kakeenyas. Malee inni tokko hidhatee isa tokko qawwee lafa kaa'e jechuun booji'uu jedhama. ABO booji'u immoo Oromoon hin eeyyamu ABO'nis kanaaf hin eeyyamu. Hin booji'amu boppiidoodhaan ABO'n hin booji'amu. Waanuma dhufuttu dhufa malee ABO'n harka hin kennatu. Akka waliigaltee keenyaatti garuu waraanni kun walirraa siqee koomishiniin kana to'atu gidduutti dhaabbate firii zooniin uumame waraanni bilisummaa Oromoo hireensaa akkam ta'a ka jedhu warri konfiliiktii akkasii biyya adda addaatti hiikan ogummaa isaa qaban Oromoo keessa guutan kumaatama. Konfiliiktiin akkasii yeroo dhalatu akka ogummaatti akka aadaatti akka immoo kan Oromootti akkamitti furamuu qabu. Ka jedhu beekumsa guguddaa warri qaban Ruwaandaa irratti ka hojjetan Burundii irratti ka hojjetan Laabeeriyaa irratti ka hojjetan ogeeyyiin Oromoo konfiliiktii akkasii kana hiikuudhaan barnoota saayinsii isaas qaban muuxannoo isaas qaban kumaatamaan jiran jechuudha. Kuni akka aadaan keenya eeyyamutti akka seerri kee Oromoo eeyyamutti abbootiin amantaas abbaan gadaas dargaggeessis qaamni dhimmi kunna ilaala jedhamu hunduu keessa seenee koomishiniin tokko gad dhaabbatee waraana kana walirraa fageessee booda hireen waraana bilisummaa Oromoo itti aanu maadha ka jedhu mari'atama malee inni tokko qawwee sitti nyaachisee qawwee kee lafa kaa'echuun OPD'n yookaan mootummaan ABO booji'uu kajeele. Kun immoo hin ta'u. Akkasitti konfiliiktiin hin furamu. Walmo'uunis hin danda'amu. Tarii Oromoon gidduutti mo'ama. Walmo'uun dadhabamee wanti amma jiru kun akkasitti akka mootummaan lola labsetti itti fufaa yoo ta'e Oromoon ni mo'amaa nama gaddisiisa. Gama biraatiin immoo wanti yeroo baay'ee amma baay'inaan haasa'amu waraanumti bilisummaa Oromoo fi hooggansa adda bilisummaa Oromoo waliif hin galanii waraanni adda bilisummaa Oromoo hin ajajamuu fi wanti jedhamus hin jira. Isa kana maal jettee akka nama dhuunfatti? Waraanni bilisummaa Oromoo naamusaan hamatama hin beeku. Biyya isaa keessa uummata isaa keessa qilleensa qabbana keessa gaafa jiru DC'ti. Waraana bilisummaa Oromoo DC teesse gammoojjii deezertii biyya Oromaa keessatti ajajjee ni raawwata jechuudha. Haga lubbuun isaa jirtutti. Kanaan ni nama ta'u. Waan mootummaan deddeebisee kaasu immoo amma keessattuu gara lixaa Wallaggaa naannoo Qeellam Wallaggaa fi Wallagga Bahaa akkasumas naannoowwan adda bilisummaa Oromoo waraana adda bilisummaa Oromootti keessa socho'u kanatti saaminsi jira nama jeesuun jira waan akkasiis hin jedhu. Waraanni kun naamusa akkasii qaba. Abbaa ijaareen beekamu gareen nama saamu baay'eetu jira.
kuni waraana bilisummaa Oromoo miti. Kana kontrol gochuun immoo hojii mootummaati. Mootummaan to'atee seeratti dhiyeessuun hojii mootummaati. ABO'n fi waraanni bilisummaa Oromoo maandeetii kana qaban. Egaa akkuma xiyyeettee waraana kana yoo walitti galanii wal mo'uun hin jiru garuu jidduutti Oromoon immoo waamaa jetteetta. Akka Oromoon immoo waamneef maal gochuutu barbaachisa? Furmaan inni dura karaa saayintifik ta'een waliigaltee keenya sana Oromoo irratti hirmaachisanii beektota Oromoo warra abbaa gadaa jaarolii dargaggoo dhimmisaa isa ilaalu kan jijjiirama kana fidee fi jijjiirama kana oofaa jiru irratti hirmaachisanii waliigaltee keenya sana akka waliigalle sanatti hojiirra oolchuun furmaata sadumaati. Inni biraan warra waa guddaa beekee waa xiqqaa wallaale ta'uu Waaqayyoon waa oolchuu jedha Oromoon. Rakkoo nama biraa furreeti hankeenya akkatti furruu wallaallee danqabne. Rakkoo nama biraa guguddaa furre akkan sila siin jedhe. Rakkina gaanfa Afrikaa fure Oromoon. Qorqalbii garbummaa fixachuu qabna gama hundaanuu. Namni qorqalbii garbummaan fixatiin obboleessi isaan bareedu. Obboleessi isaan beeku. Obboleessi isaa jagna miti. Obboleessi isaa arjaa miti kan inni dubbatutti mi'aawu. Yoo lola yaade obboleessuma isaa danda'a. Isarratti jabaata. Isa kana dhiifnee nuti hin dabarra. Jaarmiyaan siyaasaa Oromoo amma jiru kun hunduu gaaf tokko saayikilii isaa fixata. Gaaffiin Oromoo kan biraa ta'a. Oromoon bara baraan inni jiraata. Waan bara jireenya Oromoo kanaaf yaaduu walii obsuu akkuma halagaaf obsinu caalaa immoo waliif obsinu feessisa. Isaa kan dandeessu dhaane jennaan galee eenyuun dhaane jedhan sana akkan taane. Akkasitti furama. Oromoon dhimma kanarratti callisuun qabu abbaa balleessi adabuu qaba. Abbaa walii galtee diige kana adabuu qaba humnatti qaba. Kanuman jedha. Maqalee dhaqxanii warra butfaanaa hojjechaa akka jirtan warra ba'aa hojjechaa akka jiru kanammoo kan mijeessaa jiru akkasin ta'etti yerootti miidiyaa hawaasaa irratti dubbatamu jira. Kana ofiishaalii qaamni mootummaas hin jenne qaamni dhaaba siyaasaas jedhee hin jiru miidiyaalee hawaasaa kanarra waanta akkasii kana jira. Isin waan akkasii kana hin gootu dhuguma gara maqalee kana deemtanii warra butfaanaa walitti dhufeenya qabaattanii hojjettu. Tokkoffaa. Ani ABO'n keessatti qondaala gadaanaadha. Hoogganaa olaanaa miti. Jaarmiyaa kam waliin ABO'n hojjeta ka jedhu kan murteessu qaama biraati. Kan na ilaalu miti. Inni kun kanuma. Kan biraa waan hariiroo TPLF fi ABO'n yoo ilaalte seenaarraa warri oppiidiyoo hundeessine jedhanii afaan Oromoo iyyuu qajeelchanii otun dubbatiin dura TPLF fi ABO'n waliin hojjetu ture bara dargee. Kinfee Gabramadiin waraana qabatee Wallagga ture waraana bilisummaa Oromoo waliin. Isa sana maal irratti wal dhabanii maal deemanii hagam waliin deemanii ani guddaan beeku wal dhabdeedhaan Tigraayitti deebee ABO'n chaaleenjii gochuuf kinfeen OPDO uume jechuudha. OPDO'n gaaffii Oromoof hin dhaabbanne gaafas ABO'n dhuma chaaleenjii gochuuf kinfeen yeroo guddaa iyyuu ittiin fudhanne ijoolleen carraa ta'ee biyya gabrummaa fi hiyyummaan jiru keessatti ijoolleen Oromoo waraana mootummaa taatee akka akkan taane achi jirtu keessaa walitti coranii OPDO dhaabnee jedhan. Akkasitti erga dhufamees chaarterri gaafa dhaabbatu TPLF ABO'n cinaatti ilaaluu hin dandeenye hariiroon dur sun ittiin fufne. Jalqabamuunsaa garuu eeyyama nama eenyuutiin yoo ta'in gaafa dur ofumaa eeyyamanii wal quunnamaa turan. Gaafa ABO'n biyya kanaa dhiibamu ihaadigitu dhiibee humni guddaan TPLF. Sana booda badii Oromoo irra ga'e hundaaf akka jirutti gaafatamaan ihaadig ta'uyyuu TPLF qooda olaanaa qaba. Achi keessatti beekamaadha. Kanaafi waliigaltee keenya darbe irrattuu gaaffiin pirii koondiishiniin tokko nuti dhiyeessine
gama keenyan karaa mootummaatiin kan hin dhiyaatin yakkamtoonni waggaa 27 darbe ummata Itoophiyaarra addatti immoo akka hamaatti oromoo irra geessisan mana murtiitti dhiyaatan seeratti dhiyaatan kan jirudha. Kanaafi waanni kun irrarra'ee otu jiru kanammoo gochuu ka danda'u ABO'n ta'e mootummaa ta'e otu jiru akkatti karaa cehee TPLF waliin haasa'uun qabu ABO'n. Waan nama eeyyamsiisuuf miti. ABO'n uumaa isaa keessatti eenyuttuu hirkate hin beeku. Oromoo qofa gaafatu. Kan inni gaafatu Oromoo qofa. Warri kaan nama gaafatan qabu ta'a duuba isaaniiti. Hin beeku. Waan gochuu barbaadu ABO'n Oromoo qofa gaafata. Haala amma jiruun Oromoon hin gaafatamne eeyyamas hin kennine haamleen Oromoos kanaaf eeyyamaa miti. Waan ta'u miti jechuudha. Kan isa dhowwu garuu hin jiru. Yoo Oromoon isan dhowwi. Lakki deebii dhaabbadhu kanarraa yoo Oromoon isan jedhiin ABO'n Oromootii ala gooftaas godhatee hin beeku ammas gooftaa biraan qabu. Gaafa bade jedhame iyyuu gooftaa biraa godhatee hin beeku. Badee dadhabe gaafa jedhames dadhabeedhuma gangalatee ka'a malee gooftaa biraa tolfatee hin beeku. Eenyutti hirkatee hin beeku. Oromootti hirkata, Oromoo gaafata. Gooftaansaa Oromoodha. Inni kan kiyya asan dhufee baatii lama dura Asmaraatti tan deebile. Eerpoortiin hin deebile. Boolee Asmara. Gaafan asii ka'u Jeneraal Getaachoo Guddinaa hiriyaa koo feesbuukii miti, hiriyaa koo oolmaa dirree lolaati. Ajajaa izii kaabaatamu. Gaafan amma Asmaraan deemaa jira. Gaafan deebi'u karaa makiinota fidee hin dhufu makiinaa dhaabaatu jira. Eertiraadha gara Itoophiyaa fiddu? Taargaanan Eertiraa waan ta'eef daangaa irratti tarii na rakkisuu danda'u na quba qabaadduun jedha. Sina eega rakkoon hin jiru jedhee makiinota qabannee dhufne anu akka shufeeraatti makiinaa tokko oofe Zaalambassaatti namuun hin gaafanne maqalee seenne seenuu koo itti bilbile isaanumti sireenaa qabanii na keessumsiisanii guyyaa sadiitu bultayyuu malee hin deemtu naan jedhanii mootummaatu na keessumsiisee carraa kanaan mootummaa galateeffachuun barbaada. Mootummaa dhimma Itoophiyaa? Akkasitti na galatee na simachuusaa. Qaamuma mootummaa olaanaadha, qaama guddaadha qaamni suni. Moonaa isaaniitti na affeeranii, hoteelattis na jiraachisanii. Inni kun egaa baatii lama ta'ee tarii ijoollee Oromoo naannoo sana waliin jiran waliin waan dhaaba koo haasa'eera. Kuni nama muufachiisuu danda'a. Warri ani waliin haasa'e sun immoo qaama mootummaati. Isaaniin gaafachuu qabu. Ani waan an barbaade eenyu waliin haasa'u. Waan inni dhowwu hin jiru miseensa dhaaba siyaasaati. Yoo akka ta'e immoo seeraan hin gaafata. Kaan egaa kan koo akkasittan dhaqee akkasittan deebi'e Major General Asiraat Denneeroo, Ajajaa Iziidhiyaa, Hiriyaa Koduriiti, Koloneel Tizaaz Wandimmeene, nama lammiin Amaaraa Hiriyaa Koduriiti. Isaanuma kana waliin turre egaa guyyaa sadan sana. Getaachoo Asaffaa jedhan kana nagarre. Getaachoo Asaffaa ergan argee waggaa 19 ijaan. Waggaa 19 seminaarii tokko dhimma lola Eertiraa irratti maqalee ture kan Jeneraal Tsaadiqaan gaggeessu achittan arge nama kana. Sana booda Getaachoo Asaffaa nagarre. Duran beektaa turte biyya kana gaafa jirtu hojiisaa? Nan beeka. Maali isaanumatu na jala bu'ee hojiirraa na dhaabsise bar nan beeka. Nama tikaakka ta'e. Kinfeen gaafa du'u isatu bakka bu'e. Garuu ani gaafasuu Getaachoon diina koo malee gooftaa koo ta'ee hin beeku. Warra Getaachoon gooftaa isaaniitu amma na hamata. Sana booda immoo televizyiinii ONN jedhamus furtuu inni itti hojjetatu fudhachuuf gara maqaleetti akka deebites yeroo itti dubbatamu jira. Inni kun namatu natti guyyaa lama dura natti fakkaata. Gaafa sana gullallee waa jiru madda bilisummaa Oromoon. Waan kanarraa quban qabdu? Quban qabu. Nallee ni ilaalu. Dhimmisaa hojiinsaayyuu nan ilaalu.
tari gafa makale dem tankana kondalto ta motumati pelle fojin kan dabati pelle fike sejran kana kan namon namma jidan kana garabra wajji want walargite tari lafa hotel kana want walargite nijra hotel ma sanna qaban kanatti general major general haacalu kajedam mom staffid mom makalaka kana jiru acu makabate jira nabra inni sirya ko tidur namni ti pelle fike sa sora ma bay general migbe kajedam mom acu majira Tahun mana boleh? Hotel masa, nama seorang apa? Kanu mana arke? Atika nama tokoti, ambat apa bawa ke satu malu jatuh sih. Ergan asluve, hoji guyu, gantung ni kon aja jenuh jeda, hoji abata secer ramadhi ramadhi kacajar. Ada beli semua rumah ke satu, iru ada dati, garin ada beli semua rafu toko ni jira. Rakina ke saat ini ada beli semua orang mora rakun ada dak kagai ke satu kumala maafi sedet terakabe itu nujur rakun suni amma sarakana motor umfati walitu bura kai gara gosati akademi sarakata serajira jira mal ini rakuan dasar nanti kai rakunu ma tetek otu gudate akastai mau tetek nama umfati wan sana ke satu wani gosaja dukuni Ani akat tani lalu ngapa? Orang monch asa gosa kapa mesti redur. Henumaiu gafac asa gosa tingkabu gafac gadadan aja jamu orang mon salfatamaf kapa jamatur. Gosa itu orang mon keset tabara mameti. Sanyu ufi beku asa ufi beku itu. Jira itu dah kapa. Garu jabana kena mal turufe namota. Bakka jiranitti yookaan immoo bakka ta'uu barbaadanitti kompitaantii ta'uu hin barbaannetu hin dandeenyetu nama dorgome achi ga'uu hin dandeenyetu caasaa gosaa fi ganda keessa dhokata. Gosa qofaa miti ganda keessas dhokata. Ganda dhalootaa keessa dhokata. Inni kuni amma waan jabaatee deemuuf utuu hin ta'iini gosa sana akkan taanetti dhimma itti ba'a nama dandeettii hin qabne. Nama bakka inni fedhuufi dandeettiinsaa garagara ta'e. Bakka dandeetti isaa xiqqaasan immoo kan hin amanne ani hagasuma dandeettiin koo jedhee kan hin amannetu nama dorgomee hiriyyaa isaa waliin bakka barbaade ga'uu hin dandeenyetu duubatti deebi'ee gosa keessa dhokata ganda keessa dhokata. Noobatte inni kuni maalii fi ABO'n keessatti jabaatee mul'ate yeroo jettu bari warra TPLF keessas jira. Warra BADN keessas jira. Biyya biraas ni jira. Ummati bal'aan ABO'n deeggaruu fi hogganni ABO'n walirraa fagaatee jiraachuun jaarmiyaa jabaachuu dhabuun saalfachuu dhabuun inni kun guddatee akka mul'atu taasisa. Haga fedheyyuu jabaanne garuu gaafuma tokkotti gara zeerootti gadi buusuun hin danda'amu. Jiraachuu danda'a jechuudha. Garuu miidhaan geessisu. Yoonitu atta ta'e bira jirta ta'e miidhaan ni geessisu xiqqaa ta'a jechuudha. Inni karaa gosaa kanadha. Gosa ka jedhamu Oromoo keessatti abaaramaa miti. Ani gosa koon beeka. Gosan irraa dhaladhe sitti muu danda'a nan jaalladha. Keessa dhokachuutu rakkina biraa fida. Kana inni kaani irra guddaa laafinuma jaarmiyaan jabaachuu dhabuurraa ka dhufu yeroo ta'u walakkaan immoo walii obsuu dadhabuu walii wal dhaggeeffachuu dadhabuu. Warri kaayyoo himadhu yoo jettee illee kaayyoo adda addaa himachuu hin dandeenye garuu argaama wal jibbu akkasiitu dhalata. Inni kun isa silaattan deebi'a. Namni waa hin fixatiin hansaa irratti jabaata. Malee rakkoon akkasii kuni anisuma 2008 argee sana dura sinuma ture akkasittan beekaa. Qabsoodhumaa fi jabina jaarmiyaa laafuu. Furmaan isaas isa jabeessuu qofaa jedheetan amanaa jechuudha. Egaa bal'inaan yeroo biraa wantoota biroo irratti sinna asofna. Nu bira dhuftee yaada keenya qeeduu keetiif baay'ee inni sin galateeffadha Koloneel. Daawwattoota keenya Koloneel wajjin turtiin taasise kana fakkaata. Egaa wanta baay'ee irraa hubattaniitu jedheeti yaada. Nagaan tura.